dawaalee respiratory system irratti dalagan. Jalqaba learning objective yeroo boqonnaa kana fixxe at the end of the chapter the student will be able to understand and describe. Yeroo boqonnaa kana fixxe barataan maal danda'uu qaba jaa wantoonni asii gadi kun galuu fi qaban jaa. Tokkoffaan drug used to treat bronchial asthma, cough, nasal congestion. Dawaalee bronchial asthma wallaanuudhaaf itti fayyadamu. Kaafi, qufaa, nasal congestion, cufamuu funyaanii, disordera tokko tokko irraa kadhufu dawaalee isa kana wallaanuuf itti fayyadamu. Ibsuu qaba jaa kabiraa broad classification of drug used to treat bronchial asthma. Qoodamiinsa dawaalee asthma wallaanuuf itti fayyadamnu. Akkasuma pharmacokinetics, mechanism of action, side effect of each group. Dawaalee kana akka isaan itti dalagan side effect isaanii tokko tokkoon beekuu qaba jaa. Introduction irra jalqaba dawaalee respiratory system irra dalagan beekuu dura respiratory system warreen jennuun kuni eenyufaa, faayidaan isaa maali? Respiratory systems include upper airway passage, nasal cavity, pharynx and trachea, as well as bronchi and bronchiole. Respiratory system warreen jennuun karaa qilleensaa karaa gubbaa kana uraa funyaanii akkasuma pharynx, trachea, bronchi, bronchiole warreen jennu kana respiratory system kan jennu. Respiration jechuun maali? Respiration jechuun breathing jechuudha. It is the exchange of gas, wal jijjiirraa gaasiitii oksijiniidhaa fi carbon dioxide wal jijjiiramuudha. It involves breathing in of air through respiratory tract. Respiration jala wanni jira qilleensa gara keessaatti fudhachuu ujummoo respiratory tana. Akkasuma uptake of oxygen from the lungs, oxygen somba dhaqqabsiisuu. Kabiraa transport of oxygen through the body in the blood stream, oxygen geejjibuu itti dhiigaa keessa. Inni biraa utilization of oxygen, oxygen kana raabsuudha. Metabolic activity of cellidha. Celliin akka hojii isii sirnaan dalayduuf oxygen kana biraan gahuudha. Kabiraa removal of carbon dioxide from the body, carbon dioxide qaama keessaa baasuu. Wantoota hanga kanaatu respiration jaa. Qilleensa keessa fudhatanii oxygen somba seenee achi booda carbon dioxide baay'ee oxygen dhiigaa wajjin seelii barbaadu bira dhaqu. Drug therapy of pulmonary disorder is generally directed toward altering specific physiologic function. Dalagaan normaaliidhaa hun yeroo jijjiirame dalagaan sila respiratory systemin dalagu kun yoonii fi jijjiirame drug of respiratory acting warreen jennuun kun asirratti dalagan. During pulmonary disorder yeroo rakkoon sombaa jirtu takka rakkoon karaa qilleensaa kun jirtu daawaan nuti fayyadamnu kun kanaaf nu gargaara. Jalqaba wanti ilaalu yaanu bronchial asthma. Bronchial asthma jechuun walitti dhiphachuu bronchitis. Asthma is physiologically characterized by asthma tuni amalli isiin qabdu physiological characteristic qabdi. Amala hojiidhaa qabdi. Waa lama qabdi. Tokkoffaa the increased responsiveness of trachea and bronchi to various stimuli. Deebisaan
silaa wantoota qilleensa keessa gaddeemu kana ishiin deebiftuutu dabala. Hyper responsiviidhaa jira. Deebisaan silaa yoo normaalii taate gaarii. Responsiiviin jiraachuun maayikirooorgaanizimiidhaa fi wantoonni tokko tokko kaasiin hin dabarre dhoorkiti. Garuu yoo responsiiviin kun dabale asmiin fiiziyooloojikaal kaaraakteristikii ishiin qabdu keessaa tokko kana. Kalamaffaadhaa wide spread narrowing of airway. Karaan qilleensaa humnaa ol dhiphachuu. Dhiphachuun karaa qilleensaa kuni maal fida? That change severity either spontaneously or as a result of therapy. Yeroo inni kuni humnaa ol akkanatti dhiphatee constrict tahee hammeenyi isaanii dabala. Inni kuni takka ofumaan furama spontaneously jechuun ofii furamuudha yookaan immoo dawaadhaan furamuu danda'a. Sign and symptom of asthma. Mallattoon asmiidhaa maali? Mallattoon asmiidhaa acute bronchoconstriction. Bronchiin walitti dhiphachuu irraa kan ka'e cause shortness of breath. Afuurri jechuun dhufu. Mallattoon lammaffaa kaafiidha. Qufaa qaba. Chest tightness. Qomaatiitu itti rakkata. Afuurri kun akka waan qomatan gubbaa waa jiraniitti itti ulfaatti. Kabiraa wheezing qaba. Wheezing jechuun kan sagalee xiixxiit jettu san qaba. Rapid respiration. Afuura amma baafata jechuun waan itti ciccitu jiruu fi rapid respiration qaba. Kabiraa impairment of air flow in the bronchial asthma is caused by cerebronchial abnormality. Rakkoolee bronkaayidhaa sadii irraa kan ka'e sochiin qilleensi keessarraa alarraa gara keessaa gad dabru kuni jijjiirama jedha. Impairment of air flow jechuun jijjiiramuu deemsa qilleensaa kana. Inni kuni kooziin isaa waa sadii. Sababa sadii irraa dhufuu danda'a. Inni tokkoffaa contraction of airway smooth muscle. Maashaalee lallaafaan bronkaay kana keessa jiran yoonii fi inni kun contract tahee walitti dhiphatti jechuu isheen tun. Tokkoffaan kana contraction smooth muscle irraa dhufu. Inni lammaffaadhaa thickening of bronchial mucosa. Mucosaan bronkaay keessa jiru kuni yoonii fi kan ta'uu taate sababa iitainsaarraa yoo hafurdatu taate and cellular infiltration jechuun bakka isaan microorganismiin duraan dhaqee achirratti WBC'n dhaqee yeroo bakteeriyaa san achirratti jeesu infiltration dhufa. Qorachuu dhufa. Sababa sanirraa madaan sun fayyuudhaaf jecha ni furdatti. Yeroo kana mukoosaan suni yoo furdate sochiin qilleensi keessa deemu suni ni dhiphatti jechuun hanga duraanii irraa yoo furdate. Kabiraa inspiration jechuun yoonii fi waa keessa guutan jechuudha. Inspiration jechuun airway luumaniin kuni mukasii fufurdaadhaan wantoota akka akeetiin yookaan wantoota irra maxxananiin yoo keessi sun cufame inspiration jaaniin and the airway lumen of abnormally thick viscid plug of excessive mucus. Mucasiin humnaa ol furdaa ta'e ka bakka san maxxanuu danda'u yooniif ujummoo san keessa ka heddummaatu taate qilleensi karaa saniin dabru hanga duraaniin dabru jechuutti dhiphata. Koozii sadiin tanaatu qilleensa bronkaay keessa dabru kana impair godha. Wantoota sadeen kana. Tokkoffaan smooth muscle contract ta'u, kan lammaffaa mukoosaan sun sababa iitainsaarraa kan ka'e furdachuu, kan sadaffaadhaa mukasiin keessatti walitti qabamu. Pathogenesis akkana. Pathogenesis jechuun adeemsi dhukkubaa kun akkami. Pathological mechanism isaa kuni
There are two types of bronchial asthma. Bronchial asthma kuni gosa lama jira. Inni is extrinsic and intrinsic jedhama. Extrinsic jechuun wantoota alarraa dhufu jechuudha. Rakkoo alaati. Intrinsic ammoo hakeessaati. Extrinsic asthma is associated with history of allergy in childhood. Yeroo ijoollummaadhaa sanii yoonii fi seenaa allergy qaban. Family history of allergy yoonii fi maatiinsaa allergy ka qabdu taate. Hay fever. Hay fever jechuun allergic reaction to pollen. Daraaraadhaan kan dandeenyu taate. Foolii daraaraadhaa sanii yeroo ka dhuftu taate yooniif namtichi allergic symptom yoo mul'ise. Or elevated immunoglobulin E. Immunoglobulin E ni dalagaansaa allergikii kana akka isin dhuftu isa kana taasisa. Qoodamiinsa bronchial asthma kan isaanii tokkoffaan extrinsic kan jennee sababa allergiitiin. Sababa allergiitiin ka dhufu. Intrinsic asthma kan jennuun ammoo it is occur in the middle age. Yeroo umriin xiqqishoo ol deemte kan nama dhufu inni kuni subject with no family of history of allergy. Wantoota asii olii jenne kan hin qabu namtichi. History allergiitis hin qabu. Negative skin test dha qaba. Yooniif qoranne allergic irraa testiin isaa negative dha. And the normal serum immunoglobulin. Reefu immunoglobulin in ni dabala jenne warreen extrinsic irratti. Kun ammoo normaalidha. Kana jechuun sababa allergikiitiin kan dhufin jechuudha. Asman gosa lamaan kanaa jira. Tokko allergiidhaaf dhufa. Kun ammoo ka allergiin ta'in. Immunological model. Immunological model jechuun immunitiin tuni bifti isii maal fakkaatti yeroonii fi asmiin tun dhuftu. Asthma is disease mediated by reagenic immunoglobulin E antibody bound to mast cell in the airway mucosa. Asthmaan kun dhukkuba immunoglobulin E kana asirraa eegala. Immunoglobulin E kuni yooniif mast cell jaamta histamini sanii develop gootu karaa qilleensaa keessa ka jiru sanitti yoo maxxane inni kun asthmaan kun yeroo san dhufu. Asthma is disease mediated immunoglobulin E. Immunoglobulin E yooniif mast cell irra maxxane air mucosa keessa waliin kadhaku taate asthma develop godhu. But not all feature of asthma can be mallattoon asmiidhaa hundi akkanaa miti. Accounted for by the antigen challenge model. Sababa antigeniitii wajjin faayitii eegalanirraa ka dhufuu miti hundinuu. Kana jechuun intrinsikiin kanarraa adda jechuudha. Intrinsic kan jennee ka allergiidhaan alaa suni kanarraa adda. Non antigenic stimuli ka sababa antigeniidhaatii fi antibodiin faayitii godhuurraa ala ka dhufu like viral infection sababa virusii faadha. Exercise fa sababa exercise gootuun fa cold air akkasuma qilleensa qabbanaawaan faan stimulate bronchial spasm. Warreen kuni bronchialiin akka walitti dhibbatu taasisan isaan kun. Wantoonni kunis asthma develop godhuu danda'a. Wantoonni antigeniidhaa fi antibodiin yeroo reaction geggeessin dhufu kun. Kabira allergen interaction with mast cell. Allergic wanti allergen itti ta'u suni allergen jechuun wantoota isaan taane sana. Wanni suni mast cellidha wajjin interaction uuma. Mast cellidha maxxana.
yeroo inni hummaasi seeliin maxxane fixed immunoglobulin E yeroo kana immunoglobulin E wajjin walitti dabalameeti release histamine histamine akka release ta'u godhu histamine hoggaa release ta'ee allergic reaction develop ta'uu eegala. San booda LTC4 dhaa fi LDT4 jaaniin waan innichi keessaa gadhiisu san interaction san tokkana jaama. Inni kuni bronchial spasm ka ta'u bronchial kun hanga duraan bal'aa sanirra akka wali dhiphachaa deema. Asmi jechuun wali dhiphachuu bronchitis. Wali dhiphachuu bronchitis amma gaadawatti barbaadu yaala. Pharmacotherapy of bronchial asthma. Nama rakkoo kana qabuuf dawaan itti godhamu maali? Drug used in treatment of bronchial asthma can be grouped into 3 main categories. Dawaaleen bronchial asthma kana wal'aanuuf itti fayyadamu gareelee gurguddoo 3 jalatti addaramadaman jira. Gareen tokkoffaadha bronchodilator. Warreen bronchitis adda bal'isu. Gareen lammaffaadha. Gareen lammaffaa maali? Anti-inflammatory agent. Gareen sadaffaadha mast cell stabilizer. Garee sadiin tana jala qoodamu ilaalla tokko. Gareen tokkoffaadha eenyu jenneeni bronchodilator. Warreen bronchitis kana adda bal'isu jechuudha. Kana keessaa gareen jalqaba beta adrenergic agonist sympathomimetic agent jechuudha. Beta adrenergic agonistiin warreen betaadha maal godhan jenne dalagaan isaanii dilationidha. Durumaanuu bakka jiranitti dawaaleen beta irra dalagan dilate godhan. Bronchitis bakkuma jiran hundattuu dalagaan isaanii dilation. Agonistii isaa fayyadamne jechuun ka isa kana kakaasu. Sympathomimetic jaaniin isa san. Sympathomimetic jechuun sympathetic nerve stimulation warreen kakaasu jechuudha. Isaan kun garee lama qoodaman. Non selective dhaa fi selective. Non selective ni warreen beta kana hunda irra dalagu jechuudha. Betaan abbaa lamaa jira. 1 2 kana jira. Kana keessaa non selective yoggaa jaan beta hunda irra dalagu jechuudha. Selective nammoo beta 2 qofa irratti dalagu. Non selective beta agonist warreen jaamu dawaaleen epinephrine, ephedrine fi isopritinol dawaalee sadeen kana non selective beta agonist epinephrine, ephedrine, isopritinol. Selective beta 2 agonist warreen jennuun ammoo salbutamol fa yookaan albuterol jaaniini perpoterol, terbutalin, metaproterenol, salmeterol, formoterol fi warreen akkanaa kana. Warreen kun selective. Mechanism of action isaanii kan. Mechanism of action isaanii akkaataan isaaniitti dalagan akkamitti bronchitis and dilate godhan. Beta agonists stimulate adenyl silase kana stimulate godheeti increase formation of CAMP kuni enzyme dha. Airway tissue keessa jira karaa qilleensaa keessa. Yeroo inni huni akkas heddummaatu yeroo taasise which in turn cause relaxation of smooth muscle. Smooth muscle bronchi keessa jiru san ka duraan constrict ta'e san akka relax ta'u taasisa. Beta agonistiin kun
akkaataan isaan itti dalagan akka kana. This drug have several pharmacological action important in the treatment of asthma. Is pharmacological action gochoota dawummaadhaa hedduu qaban isaan kun kan asmii kana wallaanuudhaaf itti fayyadamu. Tokkoffaa smooth muscle isaa relax godhan. Relax smooth muscle. Kabira inhibit microvasculature leakage. Microvasculature leakage jechuun vasiliin xixiqqaan naannawaa saniin jiru ka duraan infiltrate ta'e suni ka isaan waayaan suni akka hin dhimmifne godha. Secretionin sun akka gamana yaane bronchi keessatti. Ka sadaffaa increase mucociliary transport. Mucociliary transport jechuun mukasiin kun achi keessa akka sirribba akka bakka takka kuufameen ta'e wantoota kana sadeen godhan dawaaleen kun. Tokkoffaa smooth muscle isa relax godhanii, ka lammaffaadha leakage dha inhibit godhanii, ka sadaffaa transport dha dabalan. Non-selective beta agonistiin kuni cause more cardiac stimulation jedhu. Garuu isaan kun respiratory relax haa godhanii malee onnee irratti stimulation fidan. Kanaafuu warreen rakkoo onnee qabaniif hin kennaman jechuu isaan kun. Cardiac stimulation waan qabaniif mediated by beta 1 receptor. Beta 1 nama onnee irra jira. Kanaafuu onnee san yooniif dilate godhe relax yoo godhe BP ngappo. Kanaafi they should be reserved for special situation. Yoonii fi haala dhabneen taate malee of eeggannaa yoo taate malee hin fudhatamu jechuu isaan kun warreen non-selective ta'an kun. Warreen non-selective ta'an keessaa tokko epinephrine. Epinephrine kun very effective dha. Bu'aa buusaa rapidly acting bronchodilator. Dafee bronchi kana dilate godha. Especially preferred for relief of acute attack of bronchial asthma. Warreen asmi amma qabdeef dafee irraa furuudhaaf preferred isa kan jalqaba filatamu. Karaa kamiin kennamaa administered by inhalation. Qilleensaa wajji inhale godhan akka salbutamol fi facaasan sanitti or subcutaneously inni kennama. Side effect isaa garuu maal qaba? Arrhythmia qaba. Sababni isaa cardiac stimulation waan qabuuf dhawannaa onneedhaa tana ni jeeqa. And worsening of angina pectoris. Angina pectoris heart problem idha. Isa kana akkatti hammaatu godha. Kabira side effect isaa increase blood pressure. Dhiibbaa dhiigaa dabala. Tremor illee fida. Tremor jechuun hollachuu jechuudha. Hollannaa fida. Eenyuuf hin kennamne inni kun contraindication isaa tokko warreen hypertension qabuu fi warreen arrhythmia qabuuf hin kennamu. Kabira dawaan lammaffaadha ephedrine. Kareefu epinephrine kun ammoo ephedrine. Garaagarummaan isa kanaa maali? Isa kana lamaan it has longer duration of action. Turtii isaatiitu irra dheeraadha when compared with epinephrine. Epinephrine dha wajji yoo waliin laalle duration isaa irra dheeraadha. Garuu kuni more pronounced central effect and lower potency. Hamni isaatiisi gabboodha central effect hedduu qaba inni kun. Ephedrine kuni central effect hedduu qaba. It can be given orally. Kareefummaa inhalation fi subcutaneous kennama jedhe. Kun ammoo afaaniin illee kennamuu danda'a. The drug is infrequently used at the moment because of development of more efficacious and beta 2 selective agent.
dawaan kuni irra deddeebiidhaan illee ni fudhatama. Sababni isaa bu'aa waan hedduu buusuuf efficacy jechuun effective waan ta'eef akkasuma beektaatu selective agentii jalatti waan ramadamuuf inni kuni hedduu fudhatama dawaan kun efederiiniin kun warreen bronchial asthma qabu. Garee bronchodilator keessa beektaatu selective ilaalama. Beektaatu selective agentii warreen jennuuni they are largely replace non-selective. They are largely replace non-selective beta-2 agonist. Isaan kun baay'inaan bakka reefu non-selective jenne sana isa kanaatiitu bakka bu'ee they are effective after inhaled or oral administration. Yoo qilleensaa wajji fudhatanii yoo afaaniin fudhatanis gareen tuni bu'aa sirrii buufti. Akkasumas they have longer duration of action. Turtiin isaaniitis dheertuudha. They are the most widely used sympathomimetics. Gareelee sympathomimetics jedhamuun dawaa fudhatamu keessa baay'inaan kan itti fayyadamnu gareetaan beektaatu selective kan. Commonly used drug both by oral and inhalation are beektaatu selective kana keessa dawaaleen afaaniin oraalidhaa fi karaa inhalationiitiin fudhannu ka akka salbutamolii faa, terbutaaliin, metaproterenol, perbuterolii fi baayitolteroliidha. Warreen kuni oraalidhaa fi inhalationiidhaanis fudhatamuu danda'u. Salmeterol and formoterol new generationidha. Kuni warra haaraa garee haaraa long acting beektaatu selective agonist with duration of action in sa'aatii 12 fi oli. Warreen haaraa inni kun salmeterolii fi formoterol warreen jennuun kun. This drug appear to interact with inhaled corticosteroid to improve asthma control. Isaan kun dawaalee corticosteroididhaatii wajjin yoo fudhataman asmaa kana control godhuudhaaf dawaa baay'inaan itti fayyadamu. Isa kana cinaadhaan corticosteroidii fudhatu. Delivery of adrenoreceptor agonist through inhalation results in the greatest local effect on the airway smooth muscle with least systemic toxicity. Dawaa beektaatu selective kana wanni fudhannuufi receptora jira adreno receptora kajaan. Inni kun agonistiin isaa receptorri kun akka kaka'u taasisa. Yeroo receptorri kun kaka'e smooth muscle isaanii sirri dilate godha. Local effect qaba, greatest local effect qaba. Garuu sistema keessatti toxicity isaa xiqqaa. Kanaafi dawaalee garee beektaatu selective kana fudhannu. Kana jechuun akka waliigalaatti gareen beektaatu selective jedhamu kaardiyaak irratti rakkoo warreen hin geessine jechuudha. Warreen karaa qilleensaa qofa improve godhu. Side effectiin isaa maali? Side effectiin dawaalee kanaa tiriimarii fa'aa bita. Ollachuu, anxiety, insomnia jechuun hirriibni nama diduu, kabiraa taakikardiyaa, dhawannaan onnee ol ka'uu, headache, hypertension. Side effectiin isaa isa kana. Eenyuuf hin kennamne inni kun contraindication
sympathomimetics warreen sympathetic nerve kana kaasan kuni are contraindicated in the patient. dhukkubsataa hypersensitivity dawaa kana wajjin qabaachuun isaa beekameef hin kennamu. Of eeggannaadhaan eenyuuf kennama? Precaution. They should be used cautiously in patients with hypertension. Warreen hypertension qabuuf of eeggannaadhaan kennama. Cardiac dysfunction, rakkoo onneedha. Hyperthyroidism, warreen thyroid hormooniin overproduction qabu. Akkasumas glaucoma rakkoo ijaati. Diabetes, dhukkuba sukkaraa warreen qabuu fi pregnancy warreen ta'e of eeggannaan kennamaaf. Kana keessaa kan itti aansinee ilaallu methyl xanthine jaaniin. Methyl xanthine dawaalee garii dawaati. There are three important methyl xanthine dawaalee barbaachisaa sadii jira as keessa. Methyl xanthine kana keessa theophylline, theobromine fi caffeine dawaalee sadiin kana jira barbaachisaan garee methyl xanthine dha. Of the three natural xanthine agents, inni kun methyl xanthine kun uumamaan jira, naturalidha. Garee methyl xanthine kana kan uumamaan jiru kana keessa sadeen kana keessa theophylline is most selective. Isa kana keessa theophylline kanaatu baay'ee filatama. Smooth muscle effect waan qabu, smooth muscle relax waan godhuuf. Caffeine garuu has the most marked central effect. Kuni sammuu irratti effect qaba. Caffeine kanuma buna fa'aa keessa jiru waan. Theophylline preparation isaa theophylline kana wanni qopheessinuuf most commonly used for therapeutic purpose is aminophylline jedhama. Theophylline kana yeroo dawaadhaaf qopheessinu maqaan isaa aminophylline jedhama. Theophylline plus diethylamine. Isa kanaa fi dawaa diethylamine jedhamu kana walitti daballeetii aminophylline kana therapeutic purpose itti fayyadama. Dawummaadhaaf jechuudha. Smooth muscle kana relax godhuuf. Mechanism of action isaa akkamii? Competitively inhibit phosphodiesterase enzyme. Enzyme kana inhibit godha. Enzyme phosphodiesterase jedhamu kana PDE enzyme jedhamu jira. Isa kana inhibit godha. Leading to increase CMP level. Sangatti qeeseeti kana dabala. Enzyme kun dabaluun yeroo dabale muscle kana relax godha jiru. They competitively inhibit action of adenosine on adenosine 1 and 2 receptor. Akkasumas enzymoota abbaa lamaa jira. Adenosine ka jaaman 1 dhaa fi 2 jira. Isa kana wajjin wal mormeeti akka bakka san hin dhayne godha. Yeroo inni kun isa sanii wajjin wal mormee action isa kana inhibit godhe contraction of airway smooth muscle. Contraction isaa sanii isolate godha. Enzyme kun yooniif kan dalagaa isaa dalagu taate smooth muscle kun contract akka ta'u godha. Isa san akka dalagaa san hin dalayne godha. Faallaa isaa. Akkasuma dalagaan enzyme kana histamine mast cell keessa. Mast cell jechuun seelii histamine maddisiiftuu jira karaa qilleensaa keessa. Isa san provoke godha. Ni kakaasa. Dalagaan adenosine kuni adenosine receptor kan dalagaan isaa waa lama godha. Airway kana contract godhuuf histamine sun akka release ta'u taasisu. Garuu dawaan kun isa kana inhibit godha. Gocha isa kana
akka contract hin taanee fi histamina achi keessa akka release hin taane. Kana jechuun inhibit release of histamine and leukotriene from mast cell. Wantoota kana lamaan dhorka mediator gahu. Histamine kun yoo release ta'e seeliin allergic symptom develop godhuu eegalti. Isa kanaaf leukotriene bakka inni keessa maddu mast cell keessa. Mast cellin kun seelii mukas membreenii bronkaayii keessa jiru kana achi keessa madda. Dawaan kun isa kana akka maddini dhorka. Pharmacokinetics insa akkami sochiin dawaa kana. This drug are only slightly soluble in water. Bishaan keessatti bulbulama. So are administered as several salt containing varying amount of limbase. Inni kun ashaboo hedduu kun keessaa qabu taheeti administarta bishaan keessatti xiqqoo bulbulama. Kana jechuun inni kun saltii hedduu waan keessaa qabuu fi bishaan keessatti xiqqoo bulbulama. Most preparation in well absorbed from GIT. Garaacha keessatti baay'inaan xuuxama. Metabolize center isaa terood liverii keessa metabolize hojii jijjiirama. Dose should be decreased in case of liver disease. Dose isaa warreen rakkoo teroo qabaniif gatti qaachuu qaba. Akkasuma warreen heart failure qabaniif gatti qaachuu qaba doziin isaa. Maali metabolism isaa liverii keessa waan ta'eef. Adverse effect isaa yookaan side effect isaa maali? Adverse effect isaa tokkoffaa anorexia, loss of appetite, nausea and vomiting, abdominal discomfort, uniga nama tolu dhabu garaachaati, headache, anxiety, cinqii fida, insomnia illee fida, hirriba nama dhorkuu danda'a, seizure, qillifaawu yookaan gaggaba, and arrhythmia. Arrhythmia jechuun ritamiin sila onneen dhaawattu suni jeeqamuudha. Adverse effectiin dawaalee kana isa kana. Inni itti aanu muscarinic receptor antagonist. Dawaalee receptora muscarinii irratti block godhu. Antagonist jechuun warreen block godhu jechuudha. Mechanism of action isaanii inhibit godhuudha. Mechanism of action dawaalee kana muscarinic antagonist is competitively inhibit the effect of acetylcholine at muscarinic receptor. Dalagaa sila acetylcholine receptor sanirra dalagu sanii inhibit godha. Block contraction of airway smooth muscle. Kana jechuun acetylcholine receptor sanirra wanni inni dalagu contraction smooth muscle daati geggeessa. Kanaafuu dawaan kun block godha. Akka airway smooth muscle suni block hin taane. Akkasuma acetylcholine secretion bronchial keessatti akka dabalamtu taasisa. Dawaan kun ammoo isa kana block godha. Secretion of mucus that occur in the response to vagal activity sababa vagus nerviti yeroo secretion in dabalu akka secretion kun hin daballe block godha. Dalagaan muscarinic antagonist dha waa lama dalaga. Tokkoffaa contraction airway smooth muscle dha kan taane taasisuu fi akkasuma secretion akka daballe taasisuu. Systemic adverse effect isa rakkoon inni garuu namarra fiduu danda'u as a result of rapid absorption sababa dafee xuuxamuu jecha tokkoffaa urinary retention fida. Fincaan akka namarraan baane godha. Tachycardia fida. Heart rate ol ka'u. Loss of accommodation. Loss of accommodation jechuun wantoota dhiyoo jiran akka namatti mul'anne godha. Kabira agitation. Agitation jechuun of jibbuu fida. Akka of jibbu namni kabira
other local effects local irratti garuu qaamota bakkatti godhame sanitti like excessive dryness of mouth afaan akkasi goggogan godhu sababni isaa secretionin akka secrete hin taane block godha jenna. Limit the quantity of atropine used kuniga hanga atropine ati fayyadamte irratti hundaa anne ho secretionii humnaa ol si keessa dhabamsiisuudhaaf waati ko dhabamsiisuun dawaalee kana keessa tokkoffaan hyperatrophian bromide jaaniin. Hyperatrophian bromide is poorly absorbed kuni hedduun tuutamu does not enter central nervous system. Central nervous system illee seenu inni hedduun tuutamu. It permit the delivery of high dose of muscarinic receptor in the airway. Inni wanni inni godhu doziin hedduun receptor muscarinic akka karaa qilleensaa keessa seenu godha. If hedduun tuutamu anti-muscarinic antagonistic drugs dawaaleen anti-muscarinic antagonistii jaamal appear to be slightly less effective than beta agonistic jetti. Dawaalee reefu laalle beta agonistii hajinne sanii wajji yoo wal bira qabne effectiinsaa leesidha gabbu'aadha jechuun beta agonistii santuu irra bu'aa buusa. The addition of epratropium enhance bronchodilation produced by nebulized albuterol in acute severe asthma. Inni kuni hyperatrophium kana dalagaa isaa kana daran jajjabeessuudhaaf akka inni bronchii kana sirri bal'isu godhuudhaaf albuterol itti dabaluu qaba warreen severe asthma qabaniif. Albuterol fi hyperatrophium tu waliin warreen severe asthma qabaniif kennama dafee akka namticharraa fayyisuuf. The anti-muscarinic agent wantoonni jaaman kuni significant value in chronic COPD perhaps more than asthma. Inni kuni dawaaleen kun yeroo tamii itti fayyadamna baay'inaan warreen akka hyperatrophium kana warreen COPD qabaniif asmiirra warreen COPD faa qaban saniif irra fayyadamu. This to be significant value kan inni gatii qabu jechuudha baay'inaan asmaarra COPD daaf. These agents are useful akkasumas dawaaleen anti-muscarinic ka jennuun kun alternative therapy daaf itti fayyadamu dawaa lammaffaadha jechuudha. Warreen beta agonistii kana hin dandeenye warreen beta agonistii kana intolerant warreen ta'e warreen isa kana hin dandeenye akka alternative